السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtoota fi jaallatamtoota iftoota akkam jirru jirta baay'ee bagajiraata magaalabbiin dabarfatee guyyaa jumaa guyyaa kabajamaa guyyaa jaallatamaa kanaan isin laatasin jira akkuma sannee birratti salawaata gosoonni gadinaa namsa bisimilaa warroonni amantaa birallee shamaan kafoonii isin ta'ee jira akkam jirtu baay'ee jawaatti fayyaan aafiyaan jiruun jireenya sammaa fakkaata irraa mana qabattee dhufteeftu jechuu keessa nafu isin dura subscribe like share godha waa isin himuu deema okay waa isin himuu deema aswaatti na bira jira waan sanillee ni agarsiisu deema surprise ajaa'ibaa tan isin qabadhee isin dhufee surprise tan isin agarsiisan duratti jechuudha isiniif kennu duratti isinitti himuu duratti surprise sun anaa fi surprise namni na godhe jechuudha surprise namni na godhe sana isinitti himuu duratti isinitti agarsiisan duratti isin dura subscribe like share comment lala kola harka lama maal jettanii yaadduu surprise kun awwala anta kenna jechuudha dura du'aa isinii godha aamin jedhaadha dura jechuudha guyyaan har'aa kun guyyaa jimaatii guyyaa kabajamaa guyyaa jaallatamaadha jechuudha robbiin keerii guyyaa har'aa kana cufaa yoo robbiin waa milkeessu robbiin waa milkeessu waa'ee yaadne takka yaada muraada keenya hunda keenya hunda haa ga'u jiruu teenne baadaa hindoo teenne shahaadaa robbiin haa taasisu waan dalaganne keessa robbiin barakaa nuuf haa kaa'u tambaa nutti as hin kutin teenna tambaatitti hin kutin waan na xaaranne keessa rabbiin barakaa nuuf haa kaa'u isin jira baay'ee ka yaada haadha qabu ka yaada ilmaa qabu ka yaada abbaa qabu dafee rabbiin asokkaayitanitti rabbii yaada san waa ilmoo teessa yaaddanii biyyatti galtanii arguu barbaaddanillee rabbiin isinii laaffisee isin haa argisiisu jechuudha gisee laaftuu keessatti warroonni akka gosa waggaa baay'ee waggaa hedduu ummaa teessanii fi abbaa keessanii fi obboleeyyan keessan arguuf qaama irraa fagoo jiraattanii qalbiin immoo itti dhiyoo jiraattanii jalleen arguu barbaadan asirratti rabbii waa yaada muraadaa keessanii cofa guutuu keessaniitu rabbiin isinii guute rabbiin isinii haala mijeessee isin agarsiisuu isiniin jedha akkuma sanadhaan kanallee rabbiin daddafitti yaada muraadaa kiyyanaa guute waan an barbaade hundaa'e waan an barbaade cufaa kiyyanaa guute rabbiin sokkaayitti maamaatii hiyyatti ilmootiitu rabbiin haa galchu anjalan jedhin ilmootiin baay'ee tokko akka yaada maaliif jechuudha namni gisee ilmoo biyyatti dhiisetiin biyyaa bahe jechuudha qalbituu yazira malee qaamata yazira malee qalbiin bakka lama nama jirtu jechuudha gisee azaabii ta'anii takkaahii shabaaba ta'anii biyyaa bahanii fi gisee ilmoo handaaratti gatanii biraa gala deeman tokko miti handaara osoo hin ta'in maatima birattu jechuudha haati homa feetu osoo taate daalatullee taate dabdullee taate baddullee taatu ilmoo fi duraa farduu barbaaddu gin haqiiqatti jireenyi biyya keenya ilmootiin dara nu fageessee nu handaaraa biraa nu teessisee isiin duraa qaboo teessisee ganamas galgalas ilmooti hedduun namaa sagalee dhagahuu barbaada namni akka kiyyaatitti sagalee dhagahuu dhoobatanii jiru maaliif jennaan ilmooti sagalee isaanii dhagahaa gaafa biyya biraa bahee daa'ima xiqqoodha nan beeku daa'ima ji'a 8 biraa deebi'ee ji'a 8 reefseena jechuudha daa'ima ji'a 8 reefseenaa osoo jiru kittibaatii ji'a 8 fi ji'a 9 osoo hin biyyaa biraa kute amma haqiiqatti jechuudha yoo namni barsiise malee ani haadha isaa ta'uu nan beeku isiniif galami hedduu takka itti gaddaa ilmoon teenya wallaalu kiyyaa jiruun duniyaa haalli duniyaa
jechuudha. Nafsinti duniyaaf namoota ilmootii qalbiise bira biraa achitti gatee as biraa dhufe ilmi namaa kamuyyuu akkuma eenyu xaaratu anillee xaaratu biraa bahee rabbiin nagaanitti naa galchu du'aa inaaf godha. Baay'ee tokko akka yaadee akkaan qalbii akkan anjad ilmootii gaafa biraa xiqqeeshuu argatanaa argisanii ammallee deebi'ee nagaa rabbiin fuula sana agarsiisu deebi'eetiniin qaaman arguu barbaada jechuudha. Jetiiraan qaaman qalbiin ilmootii tan ijatti fuulduratti arguu barbaada. Rabbiin nagaanitti naa galchu du'aa inaaf godha. Wallaahi akka yeroo gabaabduu keessatti rabbiin naa laaffisee ilmootii rabbiin nagaan na deebisu jechuudha. Ilmoo jechuun kaada jonii dhala fi namaati dugda namaati ka zaraahan keetii jechuudha. Ilmoon tante osoo si biratti guddattee osoo jetante duratti guddattee osoo atillee guddattee ilmoon tante sila akkasitti maanaa rabbiin yoo rabbiin beeksisee maanaa haadhaa ilmoon tamuyyuu wallaalchu amma sagadaa'imummaa tanillee wallaalchu bulan hin wallaalchu jechuudha. Yoo rabbi of si beeksise akka ilma kee kana rabbiin of na beeksisee imaanan qur'aanan qalbii isaa naa jiisu sanillee du'aa naaf godhaadha. Anaafillee akka rabbi yaadaa muraada kiyya naaf guutee asukkaatti daddafii keessatti jechuudha. Rabbiin ilma kiyya kana bira nageessee qaamallee yaada isaa kana wallaahi dhugaa rabbi yoo isin himu jechuudha. Haadha fi abbaa kiyya irra jechuudha ilmooti akka yaada wallaahi akka yaada jechuudha. Namni haa ta'ullee haadhallee yaadanii abballee yaadanii garuu yaadni ilma hunda caala waa hunda caala. Wallaahi waa hunda caala ana bichaa tahee nama hunda akkanaan hin beeku malee ani nama hundarraayyuu haadha kiyyarrallee abbaa kiyyarrallee obboleeyyan kiyyarrallee isaan hin jaaladhe jechuuf miti abbaa warraa kiyyarrallee jechuudha. Wallaahi akkan baabaa kiyya arguu eegodhe akkaan jechuudha. Harkaan isa qabadhee isa bira taa'ee gaafatti as qabuu barbaade akkaan tokko hawwee jechuudha. Qalbiin kee gizee hedduu na dhoofifti. Wallaahi gizee hedduu jechuudha na dhoofifti jechuudha. Rabbiin deebbuu isaan haa baasu naaf kennee rabbiin naa guddisee ilma maanaa kiyya beeku ilma kabajaa kiyya beeku rabbiin naaf haa godhu. Sanillee du'aa naaf godhaa isiniin jedhaa baay'ee du'aa isinirra barbaada. Guyyaan irraa guyyaa jumaadha, guyyaa kabajamaadha, guyyaa jaallatamaadha, guyyaa du'aa yoo kadhata walirraa du'aa namaa qeebalamtu. Sa'aatiin kun sa'aatii zuhritii fi sa'aatii asrii iddoodha. Isiniin jedhaa baay'ee kana fakkaata. Du'aa keenya rabbiin mustajaaba nuuf haa godhu jechuudha. Akka biraa immoo sarpiraayizii har'aan isinii qabatee dhufee maali sarpiraayizii isinitti as baasu sarpiraayizii jechuudha. Asini baasu moo viidiyoo sana mataa irratti isinii adufu. Yoo as baasu jettan mee koomentii barreessitanii argaan jiru. Mee du'aayillee warri du'aa yaamin jettanillee isin agarree ban akkasii sarpiraayizii guyyaarra namatti minaa fidee dhufe sarpiraayizii isin agarsiisaare isinitti na agarsiisa abboo hin tuffattanii na agarsiisa. Shaayimatti kennaa dhuganii gati. Walaa nama sarpiraayiz na godhe walaa aan urgeessu biiti jechuudha. Isin hima urgeedaati sooma qabaa jechuudha. Sooma kanarratti namni laazimarra sooma idarra akka sa'aatii kana dhufu jechuudha. Sa'aatii lama akka ijoolleen daa'imaa gisee duranii jettaka zuhurii soome amma zuhurii booda jechuudha. Amma sababa sanii namni sarpiraayiz na godhe sarpiraayiz addaa na godhani sarpiraayizii keenyallee asuma namni isinitti dassedhe namni isin gammachiise sarpiraayiziin keenyallee koomentii naa barreessaa koomentii naa kaa'aa haga bakka dasiisin jedhee haga bakka isin gammachiise sarpiraayizii addaati jechuudha. Takka namni tokko sarpiraayiz akkana na godhe hin beeku tanaan dura jechuudha. Takkuma sarpiraayiz akkana ta'e hin beeku. Sarpiraayiziin keenyallee surprising kiyallee isa kana jibsii goggoo kana hin urgatu namni urgatu beeti waan nyaatin urgeedhaati waan nyaatin namni kana surprise nama godhaami kana surprise ليش إن شاء الله دابو عادلك لا؟ كم حاجة؟ سلا علي أنا شاي أنا فيديو جاهز شاي كرات كده
akkasiin jedha. Amma surprise na godhan surprise dha. Isin surprise taatanii mee akkana kana. Yalla bismillah haa nyaannu. Tanaan qabdu jaa. Nyaatwenna akkasii qorsii godhannaa Allahu akbar balbalanii dhayanii turani. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haala qophii biraatti walitti dhufnaa. Bye bye.